يا رمضان شوق القلب باد فعد بالله تشكو. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Wallahi baatiin Ramadaanaa tun fadiilummaa isii irraa takkittiin tunuu nuuf geessi duuba. كأن الدهر مشيته هوينا. Halkan kana hunda gartee halkanuma Ramadaana irraa ta'e hundaa'u warra Rabbiin ibidda irraa isin bilisaa ja'uuni jira. يا الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. Yaa warra Rabbi dhugoomsitan, tawbaa qulqullii gama Rabbi keessan deebi'aadha. Tawbaa ammaan deebi'u yoo Rabbiin si araaramellee araaramuma sii taati, guddina sii taati. هوينا تتوق النفس للأجواء فيه إلى قرب الإله إذا مضينا إلى قرب. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه إلى خير. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، obboleeyyan keenya kan dhiiraa, kan dhalaa, ka xiqqaa, kan guddaa, kasii walitti argamtanii konferansii yeroo lammadaatiif irraa walii qabamneef, ta guyyaa lammadaatiif waliin jiru. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra jeenirraa Rabbi nu haa taasisu. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. Dhufiinsi keeysan gaari, deeminsi keeysan gaari, jannatarraa qooda gartee manaa qopheeffattanii warra Rabbiin jeen Rabbi nu haa taasisu. Duba muhaadaraati eegaluudhaan duratti waaniin isin bira kaayyaduutu jira jechuudha. Goohaa akkam goonee keessaafuu dubarattiin alawaadaa keessaa akka babbaatanii asin nu argamtan. Maaliif jennaan, guyyaan guyyaa alawaadaati marra akkasuma kanaaf yoo guyyaan guyyaa alawaadaati, guyyaa muhaadaraati, insha Allah tanallee mawdu'a keessaa qabaachuun oollu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akki gorsi kun itti fuudhamu Rabbiin nu himee jira. لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. Nama qalbii qabu ka qaamaa qalbiin as jiruu jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala, nama kanaatu waa gartee fudhatee galaa jee. Warra fudhatee galuu Rabbi nu haa taasisu. Duba bar waa ummatti jiru tanaaf Rabbi nu haa taasisu jennee du'aa itti godhachuun gaarii, Rabbi nuuf tolcha. Duba saniifuu duba irraa mawduu'ni kiyya kanin an qabadhee isinii dhiyaadheen, obboleeyyan kiyya, كيف نستقبل رمضان. Mee akkamitti baatii kabajaa qabdu, baatii Ramadaana, akkamitti qeebaluu qabnaa waan jedhamurraa jechuudha. Dhiiroo, baatii Ramadaanaa tana dhugaatii adda addaa kana qopheeffannee kaayyachumoo moo nyaata gartee gosa adda addaa qopheeffachuudha moo waan awlaadaa keessatti dalagamu san wala saambusa itti gaamaa jette itti oofu moo kuduraa adda addaa kanaan qophooyina moo biyya teenya yoo dhabne mana baraafanna? Baraasanii beeytanii? Baraasanii beeytanii? Namni magaalaa eebar xiqqoo guu magaalaa Hussein waan baadiyyaa tan inni irraafatan beeytanii. Baraasa namni mana baraasa, mana baraafanna moo dhiiroo mana haasafanna moo baatii Ramadaanaa tana mee akkamii qeeballaa? Baatii Ramadaanaa tun akkuma beekamu baatii ibaadaati. Arkaana Islaamaa irraa arkaana shanan keessaa takka isiin. Yoo soommana kanan soommanne arkaana shanirraa tokko dhabamsiiftee jechuudha. Islaaminaan waan shanan irra dhaabbatte tokko keessaa kuchiiftee jechuudha. Soommanni baatiin soommanaa tun waajiba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Rabbiin nurra kaa'e. Saniifuu baatii akkana kabajaa qabdu kan baatii kheyrii keessatti hoomishatan tana, baatii galanni isii hangana jedhamee hin himamne. Fadiilummaan baatii Ramadaan wallahi hangana jedhamtee hin himamne. Amma fadiilummaa Ramadaan isin himu hin deemu ummaan. Fadiilummaan isii waan if dandeeyse, waan haasawamee dhumuu miti. Baatii Ramadaanaa kana keessa waanuma takka ta'e isin gammachiiftu. Halkan kana hunda gartee halkanuma Ramadaana irraa ta'e hundaa'u warra Rabbiin ibiddarraa isin bilisaa ja'uu ni jiraa jedhe. Aboo tun isin hin gammachiiftu? Eh? Allahu Akbar. Isin bilisaa warra ja'uu ni jira halkan hunda. Mee warra kanarraa taanamoo warra isin kasaareerraa taanamoo kana gaa waliin tilaal. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala shahru Ramadaan alladhii unzila fihi alqur'aan. Wallahi baatiin Ramadaanaa tun fadiilummaa isii irraa takkittiin tunuu nuuf geessisu waan. Baatiin Ramadaanaa baatii Qur'aanni kun keessa gabbuufamee je, Qur'aanni harkaa isin qabdan kun keessatti isinii gabbuufamee je. Duba unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas, qaceeltumtii ilma namaa ka keessa jirtu je Qur'aana kana keessa. Bar Qur'aanni kun waa Qur'aana safaataatiin. Qur'aanni keenya kun, Qur'aanni Rabbal Aalamiinaa kun way Qur'aana tabaati ebbaleeyso. Wallahi kana keessa ka qaceeltumti keessa isinii jirtu baatii tana keessa gabbuufamee jira. Wabayyinaatiin min alhudaa wal furqaan, kan qaceeltumma tanaa fi haqaa baaxila addaa isinii baasu baatii tana keessa Qur'aanni kun gabbuufame. Baatiin Ramadaanaa baatii tanaa jee duba. Saniifuu faman shahida minkum shahra falyasum, namni baatii Ramadaanaa isinirraa dhaqqabe soommanaadhaa jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Duba arraan tana Sha'abaana jira, boru Ramadaana seenuu ta'e. Baatiin akkatti jarjaraa jirtu ni beeytan, guyyaa fakkaatee jirti. Torbaan kun akkamitti dhufaa jira ni beeytani. Amma eegaan amma dhiyoo tanaan dhufee ibsaa ammaanii kun baatii 8 ga'e mala. Amma dubbii ajaa'ibaa agartanii, amma dhiyuma tana fakkaattii beek. Baatiin tun bakka tan dhumtiin agartu, guyyaan kun akkanuma dhumaan galu, sa'aan guyyaan kun akka sa'aatti deebi'ee jira obboleeyyan keenya. Duba saniifuu warri waan jaan, warri ulamaa'ii, shahru Rajab shahru ziraa, baatiin Rajab ta dabarsine san baatii keessatti sanyii qotataniya. Mee dhageeffadhu dubbii tana. Mee sanyii ta keessa qotatan muqaddam ni beeytanii, muqaddam ka keessa buufatan san sanyii baatii Rajab saniya. Ammoo baatiin Sha'abaan shahru siqaayaa jan, baatii gartee keessa waa oo baasan, waan facaafatte san keessa oo baaftuu jee. Baatiin Ramadaan jennaan shahru hasaad jee, sanyii gartee itti hoomishattu, ka itti hoomishattu kheyrii gartee amma dura daleeytu, ta Shaaba Rajaba keessa daleeytu, ta as keessa daleeytu, Rajaba Ramadaana keessa hoomishattee kheyrii tanaan gartee milkooyte dubaati. Yaa Rabbi, warra Ramadaana irraa milkaa'u yaa Rabbi nu taasise duba. Yaa Rabbi, warra milkaa'u Rabbi nu haa taasisu bo. Wallahi baatii safaa taatiin Rabbi warra milkaa'u Rabbi nu haa taasisu duba. Baatiin Ramadaanaa tun baatii keessatti hoomishatanii, kheyrii keessa hoomishatanii. Shaabaan maaliif akkanatti hedduu soomantaa jennaan, ergamaa Rabbiitiin alayhi salaatu wassalaam, Shaabaan kun baatii hedduu ilmi namaa keessatti dagamuu je. Ramadaanaa dhufuu jiraata kana maal soommanna jedhaniif dagatani. Dalagaan ilma namaatillee baatii tana keessa ol baati. Saniifiin gartee dalagaan xiyyaanaa soommana qabu akkana ol baatuun barbaadaa je. Baatiin ammarraa eegalanii jechuu kiyya Ramadaana qophiin. Akkuma kalee sheekni nu dabarse, qophiin Ramadaana ammarraa eegalamte obboleeyyan ta'e. Saniifuu duba Sunan Tirmizii keessatti hadiisa gartee bakka biraatti illee odeeffamee jira. Nabii Rabbi alayhi salaatu wassalaam maal jee? Idhaa kaana awwalu laylatin min Ramadaan suffidat shayaaxiin. Dura gartee Ramadaanaa jalqabni guu Ramadaanni gad dhufe irraayi sheyxaanni kun hidhamti. Sheyxaanni hidhamtee, gurguddaan sheyxaanaatiif jinnii hidhamtee, wagulliqat abwaabu niiraan, hulaaleen ibiddaatun ni cufamtii jee. Duba torbanu cufatees baatiin takkalleen ta ibidditti cufamu hin jiru illaa baatii Ramadaan malee, obboleen keenya. Duba tanarraa wafutihat abwaabul janna, hulaaleen jannataa ni banamtii jee. Falam yughlaq minhaa baabun, hulaan takkalleen, hulaan jannataa takkalleen hin cufamtu jee baatii Ramadaana keessa. Allahu akbar! Aboo, Rabbi irraa nu haa ga'u. Duba sanirraa duba, obboleen keenya, wayunaadaa munaadin, halkan hundaa'uu ni lallabaa jee. Lallabaan tokko maal jee lallabaa? Yaa baaqi alkhayr aqbil, yaa nama kheyriitti daddafaa jirtu, aboo fuuldura deemitti jirta, hee soomana waan gaariitti jirta, fuuldura deemi jaan je. Wayaa baaqi shar aqsir, yaa gartee nama gartee hamtu jiru, aboo gabaabbadhu, baatiin tun baatii keessatti hamtuu hojjetanii miti, lubbuutii ammarraa qopheessuu qabda jechuudha, istiqbaalu Ramadaan. Duba sanirraa argamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam dubbii tana nu dhaamee. Takkaffaadhaan waanni Ramadaana kanaan akka itti dhaqqabnu barbaaduu qabnu du'aa'iidhaan. Iddoo obboleeyyan keenya, yaa Rabbi, Ramadaanaan nu gahi. Duba mee haa wal gaafatu, bara dheengaddaa namni meeqaantamii wajji salaanne, saffii guunneefi meeqaantamii nu biraa qabrii kutee? Warri qabrii kute san bar du'aa'ii teenyatti haajamu meeqaantamii jira, obboleeyyan keenya? Rabbiin har'a nu jiraachisee jira. Rabbii subhaanahu wa ta'ala nu jiraachisee du'aa'ii gartee amwaata keenya meeqaantamii nu biraa kutu, nutilleen kan biraa dhaqqabuu gartee dhaqqabuun mala, dhaqqabuu dhabuun mala. Sanirraa warri salafu saalihi maal jedhanii kadhatan? Yaa Rabbi, baatii Ramadaanaa tanaan nu gahee jedhanii baatii 6 kadhatan. Yaa baatii 6, yaa Rabbi, nurraa qeebalii jedhanii kadhatan. Baatiin tun walii gala meeqa? 12. Meeqa jechuun? Ama tokkoo jechuudha. Laal laal, baatii 6 yaa Rabbi nurraa qeebalii, baatii 6 immoo yaa Rabbi itti nu gahee jedha. Mee Shaabaanuma kanarraa Rabbi itti nu haa gahu. Wallaahi kheyrii isiidha. Du'a takkaffaadhaa du'a ayiraana jenna. Ergamaa Rabbi alayhi salaatu wasalaam hadiisa Anas ibn Malik odeessan keessatti waan jee: idaa dakhala Rajab, wayta gartee Rajab seen, qaala: Allahumma baarik lanaa fi Rajab wa Shaabaan wa ballighna Ramadaan. Yaa Rabbi, barakaa nu godhi Rajaba kana keessatti, Shaabana kana keessatti illee yaa Rabbi barakaa nu godhi. Bar Ramadaanni nu dhufe keessummaa guddoo, bar keessummaan tun nu dhufe. Yaa Rabbi, barakaa nu kaaye keessa kaaye. Yaa Rabbi, Shaabaana keessa barakaa nu kaaye. Yaa Rabbi, Ramadaanaan nu gahii jaajee dubargaa Rabbi alayhi salaatu wasalaam. Duba namni Islaamaa hundinuu kheyrii tana keessatti wal dorgomuudhaaf qophaa'uu qaba. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون, kana keessatti wal dorgomuu qabaa jechuudha. Duba ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam waan jee: if'alu khayra dahrakum, yaabo waan kheyrii jamaa, waan gaggaarii jamaa hojjedha, amata kee amata hunda hojjedha. وتعرضوا لنفحات رحمة الله, aboo rahmata Rabbi, araarama Rabbi saniif gartee afaan bahaadhaa je, simadhaadhaa je, simadha. Baatii araarama Rabbi kan simadhaadhaa je, hin dagaminaati, simadhaadhaa je. فإن لله نفحات من رحمته, duba gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala araarama isaa, rahmata isaarraa Rabbiin taqabuu jiraa jee. Duba يصيب بها من يشاء من عباده, ka Rabbiin abbaa fedheef kennu. Yaa Rabbi, nuu kanne. Duba Rabbi nu haa kanu, obboleen keenya. Duba وسلوا الله, aboo Rabbii keessan kadhadhaa, أن يستر عورتكم, owraa teessan akkas sattaru. Bee Rabbiin waan qoma teenya keessa, hammeenya keenyaa fi sirrii teenya keessa odoo Rabbiin zaahira nu baase, ilmi namaa kun wal keessa bobbeen galuu jedhan. Zaahira odoo nu baase, waan dhoosa dalaynu kan nama bira qaanfannu odoo Rabbiin saaxil nu baase, wallaahi bobbaan hin galuu yaa. Saniifuu mee awraa teessan aboo Rabbi nu haasattaruu jaa kadhadhaadhaa jeen mallee. Duba Imaam Albaaniin silsilaa isaa keessatti hadiisni kun sahihaa jee. Duba obboleen keenya, waan takkaffaa Ramadaan akkana qeebaluuni du'aayidhaa jedhe. Du'aayin ibaadarraayi. Duba ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam wayita Ramadaan seenee baatiin mul'atte ni jaaya. Nutilleen jechuu qabna ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam wayita baatii arke maal jedha? Allahumma ahillu alaynaa bilyum wal iimaani wassalaama wal islaam wa islaami rabbii wa rabbuka Allah. Yaa Rabbii kiyya, baatii tana iimaanaan, barakaan, nagayaan, nagayummaa Rabbiitii yaa Rabbii kiyya baatii tana narra naqii jee kadhataya. Mee akkatti qeebalu laala ergamaa Rabbi alayhi salaatu wasalaam. Duuba imaam Albaaniin hadiisa kanallee Hasan jeen gartee Sahih Uljaamii keessatti duuba. Lammaffaadha, qabxiin lammataa tarraa dubbannu alhamdu wa shukru Rabbii kee kana faarfattee Rabbii kee kana galatoonfachuudha alaa buluughi haadhi shahr al-aziim. Baatii kabajaa qabdu, baatii guddoo Rabbiin itti siin ga'e tana alhamdulillah jettee Rabbii kee shakkarfachuudhaa qaba. Silaa waan nuti shakkarfannu waan ni jabdu sujuuda guu qabnaa jee silaa khayrii waan isii keessa jiru beeyne obboleeyya keenya. Warra beeku Rabbi nu haa taasisu duuba immoo. Nama fedhe Rabbi beeksisaa. Duba kanaa jee duba. Sadaffaadha, alfarhu wal ibtihaaj, baatii ramadaanaa tana gammaddee qomotee tana dhahattee baatii tana afaan ba'uudhaa. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam waan jee, kaana yubashiru asxaabahu bimaji'i shahri Ramadaan, baatii ramadaanaa dhufiinsa kanaaf sahabaa isaa gammachiisa jee ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Abshiru, gammadaadhaa jee gammachiisaaya. Mee akkam jee gammachiisa ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam? Jaa'akum shahru Ramadaan, awoo baatiin ramadaanaa isin dhuftee jirtii jedhe. Shahru Ramadaan shahru mubaarak, bar baatiin ramadaanaa baatii barakaa qabduu jaan ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Akkana yaadachiisa ummata isaa, akkana gammachiisa. Saniif nutilleen teessuma teenya kana, mawdu'a keenya kana waan ni filanneef ergamaa Rabbiitti hidhannaa ta'uudhaaf, insha Allahu ta'ala, biqadri istita'aanaa, hanga dandeettii teenyaatti ergamaa Rabbii hidhannaa qabu wal gammachiifna jechuu duba. Abshiruu, gammadaa moo dhufuunsa baatii ramadaanaati ni gammadda moo gammadda? Insha Allah Rabbi nu haa gammachiisu. Baatii ramadaanaa baatii barakaatii. Kataba Allahu alaykum siyaama, kan baatii tana soomana dirqama isin irra godhe. Fiihi tuftahu abwaabul jinaan, hulaaleen jannataa kan isiniif banamtu jeebo. Wa tughlaqu fiihi abwaabul jahiim, hulaaleen jannataa kan itti gartee cufamtu kanaa jedhu, waan riwaa Imaam Muhammadii duba. Duba obboleeyyan keenya, baatii tana gartee hedduu afaan baanee simachuu qabnaa jechuudha duba. Hedduu wal gammachiisuu qabnaa. Afraffaan, aqdul azmi as-sadiqi ala ightinami, murteeffachuudha je, murtii jabduu murteeffachuudha kheyrii baatii ramadaanaa tana keessa jirtu saammachuu irratti murteessuuf qopheessu qabdaa. Waa barbaree fi ulbataa fi gartee waan adda addaatiin fi gartee juuza adda addaatiin hin qopheessanii, kheyrii isii keessa jirtu gartee saammachuudhaaf if qopheessu qabdaati. Kheyrii tanaaf gartee qopheessu qabdaa jee duba. Duba kana wayitaatiif qopheessi, ammarraaf qopheessaa eegaltee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala aboo namtichi kun dhugumaan na jala jire jeeti hoo siin jaabar. Aboo Rabbi warra hoo jee Rabbi nu haa godhu duba. Waan nuti barbaanne hunda Rabbi nu haa godhu. Shanaffaan, al-ilmu wal-fiqhu bi ahkaami Ramadaan, beekuudha je, waan kun waan sifaataatiin baratuudha, ahkaama ramadaanaa barachuudha. Isiniif dhufaa ta'a ammallee insha Allahu ta'ala asuma keessatti, asuma booda, muhaadaraa tana booda dhufuu ta'a. Ahkaama ramadaana barachuun dirqamaa, li'annahu baatii kabajaa qabdu, baatii ibaadaa jabduu waan taateef dubbii tana waan laaftuun lakkaa'uu qabnu miti. Baatii tana barachuu qabnaa. Ahkaama maal soomana irraa balleessa, maaltu soomana keenyaa nuuda, akkamiin Rabbi nurraa qeebala, akkamitti gartee karaa gaarii tana oomishannaa jettee barachuu qabdaa. Duba jahaffaan, dilii gartee nuti daleennu kana dilii lakkisuudhaaya, dilii lakkisuudha. Yaa obboleeyyan keenya, dilii xiqqoo guddoo kulli ifraa lakkisu, tawbaa dhugaa gama Rabbii keenyaa deebi'uudhaa jee duba, gartee badii tanatti hin deebi'uu jette. Yaa Rabbi, dilii teenya yaa Rabbi nu araaram. Yoo ka dilaa'u jiraannullee taate arra booda gartee dhumatti. Akkana kanaan gee Rabbi nuun haa jedhu duuba. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala watuubu ila Allahi jamii'an ayyuhal mu'minuun la'allakum tuflihun. Yaa warra Rabbi dhugoomsee, gama Rabbii keessanii tawbaa deebi'aa akka milkooytaniifi nuun jedhe. Milkii barbaadda, baatii Ramadaan keessanii milkaa'aa barbaadda, tawbaa gama Rabbii keetii deebi. Anni milkaa'aa jennaan tawbaa gama Rabbii keetii deebi'uu qabdaa jechuudha. Duba torbaffaan al-i'daadu al-jayyid lid-da'wa. Keessaafuu namni ulamaa'i waa isin bichaan laalchiiftu tuni, namni sheekootiin da'awaadhaaf if qopheessuu qabdii. Amar isin gara amma dubbii sheekootiinis isin gorsitii yoo dubbii akkana if qopheessuu qabdanii, da'awaadhaaf waan adda addaatiin if qopheessuu qabdanii. Amma akkami baatii Ramadaanaa tana uummata keenya kana hoo akka baatii tana Ramadaanaa tana simatan, akkaataa khayriidhaan itti baasan, akka oomishatan, akka hamtuurraa fagaatan barsiisuu fi ahkaama waan adda addaa barsiisuun ulamaa'ii qabdii jee. Boo isin illee barsiisuu qabdanii jee, qophaa'uu qabdan jee. Namni kaanillee noo waan ulamaa'iin qopheesse kana katabbiidhaan maan ta'an, maal CD gartee adda addaa kana yeroo waraabanii facaasuun hin taane. Insha Allahu taala dubbii kana itti yaaduu qabna. Nutillee waa'ee gartee Ramadaanaa kun waan haasawamee amma dhumaatii miti. Sheekni keenya Sheekh Abduu Hussein, Sheekh Abduu Maalik, kunniin keenya odoo waraabnee takka takka mawdu'a tokko ummata keenya kana akka gartee fayyadu irra dalaguu danda'u qabnaa jechuudha. Si galaa amma dubbii akkanuma kanaan wal fayyaduu akkana danda'uu qabdanii, daawaa tanaaf qophaa'uu qabdanii. Isinillee noo, nutillee noo maal godhuu qabnu? Sheekotii yoo kana qophooytee teeyse wanti qophaa'u simachuu qabdan gaa, akkanuma kanaan simachuu qabnaa jechuudha. Torbaffaan, saddeetaffaan, Ramadaana kana safahaa haariya proogiraama keenya ka dureen akka taphannu san dhiifnee proogiraama haariya ka takkaan tuqamiin gabbaafachuu qabnaa. Moni galaa jira, matummataan dha'u jira. Zaanis beeyta, nama saamtiif ni beeytani. Matummata irraan deemu jira, obboleen keenya dhiifama wajjin. Qabadhaan gamu kana. Safaa proogiraama haariya baafattee kaayyachuu qabdaa Ramadaana kanaaf. Sun maali? Rabbii keetii wajjin. Proogiraamni kee kun kan eenyu wajjin si walitti, eenyu wajji qabdu? Kaampaanii miti. Namaa wajjin, eenyu wajjin proogiraama kan kaayyachuu qabdu? Haaliqaa wajjin. Haaliqa keetii wajjin proogiraama haariya takka kaayyachuu qabdaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sanirraa maali? Tawbaadhaan, tawbaa dhugaatiin. Inna Allaha yuhibbu tawwaabiin wa yuhibbu almutatahhiriin. Rabbiin warra akkaan tawbaa gama isaa deebi'uu jaalata. Baatii Ramadaanaa tana keessa yaa Rabbi kiyya akkaan naa qeebali jettee du'aa adda addaa godhachuudhaan, akkaan gama Rabbii keetiin dhiyaachuudhaan tanaafaa godhachuudha jee duba. Akkasumatti aayata hedduu keessa dubbatee, yaa ayyuha alladhiina aamanu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuha. Yaa warra Rabbi dhugoomsitan, tawbaa qulqullii gama Rabbii keessan deebi'aadha. Tawbaa amma amma deebi'uun yoo Rabbiin si araaramallee araaramuma sii taati, guddina sii taati. Maalin balleessee moo tawbadhaa Rabbi si araarame yoo jettan, namni keenya maal siin jedhani beeytani? Ha? Maalin balleessee moo Rabbi na si araaramu naan jettu? Bari yaayuuf biraan dandeessu ba. Aboo, Rabbi nu araaramu jennee Rabbi keenya kadhachuu qabna. Mee ergamaa Rabbi alayhi salaatu salaam takkaa dilii balleessee bira waan jee, mee hadiisa kana naa laali. Ergamaa Rabbi alayhi salaatu salaam waan jee: inni la atuubu fil yawmi 70 marra, guyyatti uggu 70 oliin tawbaa deebi'aa jee. Riwaa biraa irratti 100 jaa. 100, taraa 100 guyyatti. Dhiiroo, ergamaa Rabbi badii qaba. Qad ghafara Allahu laka maa taqaddama min dhanbika wa maa ta'akhkhar. Badii kee tan dabartee fi tawliid illee si araaramee odoo jechuuni taraa 100 tawbaa deebi ergamaa Rabbi alayhi salaatu salaam. Isinillee maal balleessee sheekni irra tawbaa nutti haasawa hin jeena. Yoo ni du'aa jettanillee yaa Rabbi nu araarami hin dagatin. Istighfaara hin dagatin, afaan keetirraa hin bu'in. Duba ammallee ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam, khayru nnaasi anfa'uhum linnaas, irra gaariin namaa irra fayyadaa ilma namaatii jan. Bu'aa buusi namaaf, miskiina kee yaadadhu, haadhaa fi abboota kee gammachiisi. Akkuma kalee dubbatame, baatiin baatii ajaa'ibaati, baasiinis wayyaadha beeyta. Baatii Ramadaanaa tana baasiinis wayya, akkasumatti xaa'aan teenyas baasiin wayyaa ta'uu qabdi. Baatii taaniin adda godhuu qabdi. Durarra jabaannee boodarratti illee laaffachuu hin qabnu. Ikhlaasaan ammallee gartee du'aa'ii gartee ikhlaasaan. Rabbii keenyaaf ibaadaa godhuu qabnaa jechuun mas. Duba Rabbi subhaanahu wa ta'ala maal jedhe ikhlaasa irratti? فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Namni Rabbi irraa wayin kajeelaa yaddee yaaddu, dalagaa gaarii hojjedhaadhaa jedhe. Rabbi keessanitti waan qindeessina, Rabbumaa ja'a waan dalaydan dalagaadhaa jedhe. Saniifuu ibaadaan nuti soommana soommannu kun eenyuuf soommanuu qabna? Rabbiif. Biyyi biyya ajaa'ibaati, ni beektan, biyya dimokiraasii jenne, ka abbaan fedhe gamana deemu, ka abbaan fedhe deemu, ka achi deemee nyaatu gartee namni quban qabne jira. Ikhlaasa Rabbii kiyyaa fi soommanaa. Biyya teenyatti immoo ni beektan, caan gartee soommana keenya amaara nu wajji jiru illee ni soommansiifte. Kanuma kanaaf. Hay boo, kun numa salaanne malee barni soommanaa jenna. Kanaan isa soomin maal soommana? Soommanni isaa faayidaa qaba? Namni laa ilaaha jenne soommanaa oolu dhibba faayidaa qaba? Eh? Ni qaba. Hay boo, kun ni soommanaa bara akkuma keenya jedhan, bar nu wajji fura jedhan. Si wajji akkasitti taa'ee achi deemee nyaata qaallichi. Ikhlaasa hin qabu. Ammoo namni Islaamaa ikhlaasa qaba. Asitti hin nyaatu, achitti si durattis hin nyaatu, si duubattis hin nyaatu. Haadha ikhlaasaan goggeeffachuu qabna. Duba Shacbaana kana keessatti jechuudha gartee ka khayriin illee si ol fuudhan, baatii Ramadaanaati kan gartee khayrii waa hundaati illee addaatti baatu, kan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala si itti araaram guyyaa kana jechuu. Kanaaf qophaa'u qabdaa jechuudha. Mee tan irraa boodaati ergamaa Rabbi alayhi salaam, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan nuun jee, qalbii nagayaatiin, qalbiin salim, إلا من أتى الله بقلب سليم, ka kalee muhaadaraa keessa isinii dabarte, qalbii qulqulliidhaan gama Rabbii keenyaa subhaanahu wa ta'ala deemuu qabnaa jechuudha. Rabbii keenya sam Ramadaana kana qalbii qulqulliidhaan deemuu qabna. Maaliif? Sun يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Qabeenyi kee kaampaanii fi maarree maarree gartee kana goote bosoo mana waan dandeenyu jechaa ooltus, soommana gartee diiguurra waan ni jabduudha wallaahi gartee hin jirtu. Hadisni nu dhufee jira, hadisni da'iifa, kaffaaraan soommanaa gartee hin dubbanne. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jabeenya isaatirraa jira. Hadiisa gartee kaan keessa kan dhufe da'iifa. Ammoo numa soommante, soommana yoo nufi qaabalte ni dilooyte, dilii ajaa'iba, dilii hangana jennee hin beekamne soomman takka cabsuun. Saniifuu waan soommana sirraa cabsa nyaattanii dhuguu bichaadhaa miti. Ahkaama keessatti gartee isiniif godhufti insha Allahu taala, harka nama duraan kakkaa'anii insha Allahu taala. Haala gaariidhaan soommana keenya kana qalbii qulqulliidhaan, toobaadhaan, haala bareedaadhaan, du'aa'iidhaan, ikhlaasaan, niyyaa bareedduudhaan soommana keenya kana qeebalaadhaan isiniin jedhu, tanaan isinii kanarra insha Allahu taala. Akkasii warra Rabbiin irraa qeebala Rabbi nu haa taasisu. وجزاكم الله خيرا أحسن الجزاء، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بالحب تلقاك البدور، ضيف الأماني والسرور فيك العطاء.